Ta'an sirri beeka, icciitii isaa gadi hin baasuuf malee. Bareechisee beeka. Birrii fuffunuunnata ati hin beektu. Ana beeka waa'ee isaa dhiissani dhiisi suni darasaadha ni beeka. Akkuma fedhe Zubeyriin sadarkaas haa ta'u yuma jinnis haa sanitti ta'u beekama. Warrummaan gastira walitti qabamee abaarramtee jirtan an jaan san haa yaamanii abaarsa san mana kana keessa na an wa'adaan isin seena hono nama 1500 keessatti yoo isaan na gorsanii an didee jiraadhe aamiin jeetin irraa qeebala deemaa sheerritti godhaa fida. Dhiira haati isaa isa dhaltee anaas si abaare joo san ol baasa. Ka haati isaa isa dhaltee dhugaadhaan dhiira areeda qabu. Fida, share share godhaa fida. Share godhaati deemaa fida. Fida ummata, share share godhaatii Na fida. haa abaaru dhugaa Fida fiyyaan osoo. gaafatanii nama abaaruuni Mee waan takka maaliif akka barbaachise nama. Ati isaan hin arrabsine, wa dhimma keeti. Si abaaranii haqa sirraa hin qabanii bar, wanni si abaaranii waan takka sirraa fuudhuu danda'an hin jiru. Maaliif? Because isaan hin arrabsine, dhimma keeti kuni. So dhimma keetti himte waan daliilaa takka as baasaniituma yoo si naanni gartee namaaf as baasanii waa hunda yoo as kannan waan liidha. Atillee gosa ni fudhataan. Ammoo garuu osoo waan takkaas as hin baasin wannummaan ammas haqa si qabanis hin jiru. Isaanis hin arrabsine. So wannummaan si abaaruu danda'anii waan takka sirraa fuudhuu danda'an takka hin jiru. Kanaaf waan hin jeenati. No, akkasii miti. Sol maali ni beektaa? Ani gaafa na yaamne ifii isaaniitu guruupii uummatanii gandummaa uumanii dhaqanii maarree maarree ta'a abaaranii jedhu mubeen as gubbaa dhufee dubbate. Isaatu isa isaan baaxil godhe. Sanumaafuu amma maal godhan ummatuma sanirra share godhanii fidanii rakkina isaanii san dhaga'uun fedhaan amma yoo akkana ta'e isaantu rakkoo qaba malee anaa miti jechuu bara. Anaa miti isa rakkoo qabdu, maaliif anna gorsanii hin dinne. Mana kiyya dhufanii an sheekaa baluutiin ja'ama. Yaa obboleettiiti, kitaabni akka ganama kanaas dubbadhan. Ganama kanaas waan takka irratti hin takaraakkarina, qiimii hin dubbatina. Share godhaa guys, as warra zeezan. Qiimis hin dubbatina, waan wal gootan hin dubbatina. Tikikkilitti namni ulamaa jedha jaamu takki sheeka an ka jedhu nama lama ol seensisee haqa jiru sani na amansiisee Oromoo duratti dubbatee hamtuun narra gahus toltuun narra gahus karaa haqaatiin. Maaliif namni takka gartee bultii jechuun itti seenuun nama dhibdu, keessaa bahuun nama dhibu. Keessaafuu wanni jinni wajjin, keessaafuu makluuqa keenya warra hin taane wajjin hangana isaanuu ni beekan. Miciyyoo teenya abshir si bira jira jedhanii furmaata naa godhuu dhiisanii isaan maal jedhan? Xiqqishoo yoo jedhan maarree maarree taatee intaloo maarree taatee isaan numaa amma afaan Amaaraatiin eegalan. Ta'uu hin qabu. Haqa yoo dubbatan bahanii as gubbatti ammaan tana wanni godheetiin jira, chaansii baneetiin jira, dhufanii dubbatanii na amansiisuu ka danda'e tahaati isaa dhaltee dhuftee na amansiisu. Muuziqaa baasanii waan irratti muuziqaa irra baasan maaliif wanni hidhaan dalagatan tap tapii gama annarraa dhiisa, warra tap tapii bare kun gama keessaan malee gama keessaatiin kootu maaliif dhufa namni gama keessaatiin kootu? Jinjaraadha kun. Jinjara akka Bashiir. Akka kofi lamaa miti, ni sodaatan. Amma wanni kuni gaafiin kiyya qofaa miti, an rakkoon qabu. An nama biyya alaa jiraaf tokko ilmi nama gartee diina islaamaadha alarraa ummati sheekota adda addaa irraa gaafadhee fatwaa argachuu danda'u tokko. Garuu ummanni keenya beekumsa kanaa fi darajaa kana hin geenye. Sanumaafuu kan geenyes ni jira, kan geenyes ni jira. Sanumaafuu ummataaf confidence guutuudhaan ummataaf deebisuun dirqama. Kun gaafii ummataati. Maa ummata sammuu taphatan? Maa fiilima irratti dalagan? Maa viidiyoo irratti waraaban? Intalti sun eessa jirti jedhanii dhufanii ilmii dhugaasa yoo qabaatan kitaabaa fi hadiisa bananii akkana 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 jaa hukmiin ta'e akkana jaanii maan baafneedhaan amma amma dura dhugaa chaansii ani hin kennine gama keessaatinis gama gubbaatinis, amma garuu dhufanii dubbachuu ni danda'an. Deemaati an amma wanni guddaa kan hin barbaadu numaa ka furmaata naa godhu sun ta'e sheekuma na abaare san tahaati isaa isa dhalte sani share godhaati fidaani. Deemaa naa arrabsu. Let's go. Share irra godha haa dhufu. Ana ja haa jiru haa dhufe sani ana haa jiru. Sheekh Bashiir illeen akkasuma je, Bashaar illee wanni haa ja'anii haqiiqaa dhufanii kitaabaa fi wanni haa ja'aniidha. Akkas wanni haqaa. Qofaa miti. Haqaa tan. Raga haqa ummataa fi ila bar himne jarana. Yoo wanna nu himneen ala kitaaba biraa qabaatani gaafa duraallee hukmii irraa dubbanne, ragaa waan biraa kanaan malee jiru yoo qabaatan jabaan isaanii dhufee asitti yoo dubbate karri isaa bana. Wanni ragaan jecha afurii wal dhabanii, jecha sadi keessa wal dhabanii, sadiin keessa irra silaa haraama ilmoo irraa dhaluu hin dandeettuu fi nikeenni sun baaxilaa haraamaa waan jedhamu irratti irraa jawaabaniiran. Kanaan ala Yoo kitaabni biraa isin bira jiraate, ol bayaatii himaa. Waliin nyaatinaa. Ol geettanii intala takkatti maal gochaa itti taphattan? Maal gochaa waa'ee isii fooloodhaan guddifatuuf jecha afaan bantan? Biratti amaamaa bira kaa'attii foto gaatanii fotoo isii itti daldalatan. Maali ummanni akkana? Ufii sheeka, ufii fotoo isii fuudhee bira kaa'ee fuula isii irratti daawaa godha. Kun amma sheekaa kun? Mee rabbii keetee, bakka ammallee fotoon isii jiru dhaqanii ol bayanii achitti akka nama hukmii godhu. Ufii yoo namatti dhufanii namaanii haasa'uu hin beekan. Mee dhugama kitaaba beektanii ol bayaa, akka ilmoo namaatitti ragaan haasaa. Wannuma an dubbadhe kanaan alaayyuu mee wannuma isin fiddanuu ni laalla. Gaafa duraa mucoo tana natu ol ga'e, interview godhee, kallattii wajjin haasofne. Wanni kun akkana jennee, haraama jennee, ta warra keessa wal dhabanii san jalaa dhossee iyyunuma. Ummanni kara kana deema. Yoo ma'amuumeen dhuufe, yoo imaamni dhufe, ma'amuumeen hin alba'aa jedhan. Ummanni kun yoo amala itti himnee jenne hin bada jennee, lamaan irratti ka ulamaa'ii wal dhabe, madhaba ba'du shaafi'iyyiiniif hanbalii irraa hin himne iyyuan. Inumaa haraama jedhee, kallattii hukmii takka qofa waan irraa gartee wal dhabbiin jirtu irraa dubbadhe, kitaaba maxxansee. Saniin ala kitaabnuma isin qaraatan sanuyyuu hin laalla. Ol bayaa, keessaan ittiin dawwalina. Obboleettiin teenna dubbatte si keessaan maalaa isinii gootu? Isi ummata ifaa haa galuu jetti. Ol ergadha. Addatti abaarsa maaltu isin erge? Rasuulli alayhi salaatu wasalaam laysa la'aan wala ta'aan. Ergamaan rabbii ka nama abaarullee hin taane, ka nama warra dubbillee nama tuqu hin taane jedhe. Eessaa yaatan isin? Eessaa yaatanii? Ragaan irratti abaartan maali? Daliilli abaaraa isiniin jedhe maali? Gorsaa qofa malee inumaayyuu hin ta'aayyuu jedha cinaan dholamaa'ii. Isin maa afaan bantan si? Xayyi, imaamu shaafi'iyyiin hin ta'a jedha. Mee goda kam seentame? Hambaliin hin ta'a jedha. Isintu imaamu shaafi'ii Mahamad Idriis caala jechuudha moo akkam? Shamara 200 olii qabanii bira taa'uudhaan warra mazhabaa hin caalan jechuu? Kana. Akii, wannuma hin taane hin xibaarina akkanuma. Kana ustaazin abaara jaamansa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام وعليكم ورحمة السلام لك ورحمة لك الله. أنا متي أنا ما بارو. بارك الله فيك. أكم نجا فيادا. الحمد لله. الحمد أنا لله. متي أيب بلتي وأنا ما بارو نما ما بارو لأن جيم بيهو أنا كابر سكون كبوكي كذا. Ay, sheekoti wali qabamne abaarree jaanii jaanii yoo rakkoo لا لا لا. rakkoon qabu. Lakkii san warri jiru kun akkanuma jechuun mala malee, lakkii namni nama abaaru hin jiru. Nama abaaru. Uummata komantiiti miti. Uummatuma sirriitti mana akka banee bareetiin seenaa akkanatti akkana jaanii abaarree jirra jaanii jaan. Namni takka yoo nama gorsee dhugaatti namni sun yaada fudhachuu didee, ulamaayeen gurguddaan dhuftee karaa rabbii san itti oofanii, itti himanii, amansiisanii, yoo karaa rabbii san irraa achi gore aba haa abaarani. Si jammar abaaruuf haqan qaban. Namni takka islaamummaa seefaan hin fudhatu, imaanaan fudhatu. Akkas akkas beekamaadha sani. Nuti nama abaare waan dhageenye. Garuu ani akka obboleessa keetiitti nasiyaanis jedhamu jira, yoon irraa akka fudhattu taate. Maaliifi? Let's go, family, let's go, family. Itti fufaa, itti fufaa. Daqiiqaan dhumataa. Lahda obboleessa koo, wanni kun waan laaftuudha miti, waan jabduudhaan jarjarina hayyee namni biroo. Kanaaf obboleettii teenya qaalii fi kabajamtu, nuti an akka mataa kiyyaatitti akka obboleettiitti ilaala haqiiqatan. Edallee dhufeetiin bootaa dhabee biraa deebi'ee deeme seeniin seena jeeti. Kanaaf wanni hubachuu qabdu, dogoggoraan akka karaarra sin dogoggorsine kana sirriitti qabachuudha qabda insha Allahu ta'ala. Kani fatwaadhaa, fatwaa ulamaa jira, abba qaba fatwaani. Ani barataadha haqiiqatan. Fatwaa keessa hin galuan. Laakiin ammoo quraana hadiisa irra dhaabbadhe, waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala na barsiise kanarra dhaabbadhe waan siif himu jira. Bashir Bashirratti Bashar yoo wanta qabaatte kan nan buusin si galee wayin dubbachuu deema waan ta'eef, ani quraana hadiisan dubbadha. Maalaanii bira Waa'ee dubbachuun kiyya barbaadu. Dubbatiin laal, waa'ee kiyyan dubbatiin malee, dubbadhu waan feete, rakkoon qabu karri kee bana. Waan kee akka Waa'ee ati nama kiyya jallisaaf keessaa hin hanga xurii dubbadha. keessa nyaarri lamaatti lamaa guutuu. Akka ati nama jallisuudhaaf waan Anan hin nama jirre jallisaara. uummatatti himuu jirtu dhaga'i. Waa'ee kootu. Waa'ee kiyya haasa'uuf deemtaami. Waa'ee kiyya haasa'uuf deemta, anan nama jallisaara. Bashir, please. Yaal waan inni naan jedhe. Maaliif inni mee haa dhaggeeffatu, duraan dursee haa dhaggeeffadhu, yaada irraa baasin jarjariin inni Barila amantii takka. Kitaabaan naan haasa'u malee, isatu nama ragaa kitaabaatiin naan haasa'i. Kottuutii kitaabaan naan haasa'i, ol deebi'i. Bashiirii waa'ee isaan kaasinii daliila maxxansinee haasofna, hin maxxansaa. Kottuutii haasa'e. Fatuwama ati sheeka kee gaafatuuf deemtu asii maxxansaa. Kottuutii kitaaba qofaan naan haasa'i. By the way, Ani nama mucaooni xaaliboota wanni xaaliboota hin fedhu. An xaaliboota osoo hin ta'in sheekota takkaffaa ammaan tan arraan kana arra kan hin barbaadu ummata sheekaa kamana mubaaraki ta'anii na abaaran san takka dhugaadhaan intala islaamaa takka intala gartee ashhadu an laa ilaaha illallah kulli insaan khaxaa namni khalaxan tan khayru khaxaa'iin humma tawwaabuun ilmi namaa khaxaa ni dalagaa walaakin ka irra caalaa ka dasja'u eenyu ka gartee khaxaa isaa beekee karaa rabbii isaa deebi'ee toobate san. An diina kiyya wallaaleetim karaa sanirratti namni tokko yoo nama deebisuu danda'e ana qofaa miti kuni ummataafillee deebisaa ta'a. As deebi'anii amansiisu ummata xaalibaatii miti kanneen as jala barbaadu ummata sheekaa kataa'ee dheengadda na abaaran san dhugaadhaan abaaruun ni jira naa hima dhugaadhaan yoo abaarsii ummata kanaa gartee dina wayi gadaan bulu jirra gadaan bulutti hin jirru bar gadaadhaan bulutti hin jirru haqiiqatan gadaan bulutti hin jiru kan nuti kan bulu jiru amantii islaamaa quraanaan bulu jirra xiqqaa guddaa addan baasu quraanni guyyaa qiyaamaa xiqqaa fi guddaa addan baasu diimaa gurraacha hin jiru sanumaafuu dhufanii waan itti na abaaran san miciyyoo ati akkas si gorsinee diddee ulamaa'in abaluu abaluu sheenee abaluu abaluu dhufee diddeeti ati si abaarree akkana akkana si akkana akkana ta'e jaanii na abaaranii nuti gadaa oromootti hin jirru nuti. Katti jirru maalitti diina islaamummaa jira. Sanumaafuu deemaati ammaan tana share itti godhaa warri na abaare sun haa dhufu. Dhiirummaa haati isaanii dhugatti haati tiyya na dhalte kajoo isheen dhufee as gubbatti haa dubbatu kun tokko. Lammata immoo uummanni sheekaa ka dhugaadhaan ilmii qabna amansiisuu dandeenya nama karaa halaxaa deeme tokko takkin immoo nama amma kun bara karaa halaxaa osoo hin ta'in rakkina rakkina ilmoon namaa waan hin mudanne hin qabdu rakkina kanarratti karaa kanarraan deebisuu ni dandeenya kan jette yoo ta'e ol bahu khalaas intahayna kitaabaa fi quraana keessan ilmi isan qabattanii ol bahu malee anaa fi abbaa mana kiyyaatii fi abbuma fedhe jinni haa ta'u insi haa ta'u qaruun hin feesisu hijaabaan uffattu maarreen taatu tun jinni fakkaata hayyee hunu har'a hijaaba uffadhe das isin hin jee kanaa miti diin kanaa miti footoo namaa maxxansanii itti dalaguu miti feesbuuka feekii baasanii maqaa kiyyaan footoo tiyya viidiyoo tiyya achi gubbaa gad lakkisuu miti afaan amaaraatiin toroggomuu miti maaliif amma warri na abaare sun maaliif na abaare naa hima haqa kam narraa qaban katti na abaaran itti dawwaraa fida ummata ustaazaa qofa kan hin barbaadu ammaan ummata ustaazaa kan dhugaan ilmii qabanii akkana akkana jaan kana abaare san itti Obboleettii kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam. Ani maalayaanii dubbachuudhaaf hin deemu obboleessi kiyya. Quraana fi hadiisan dubbachuudhaaf deema. Barataa tahullee barataa alhamdulillahi waa baratee deemu malee barataallee muftadiyaa miti galanni kan rabbiiti. Garuu gannama buusuun ammoo eega haqa abbaatilee dubbachuu taate sirriidhaa miti kuni if eeggannoon jiraachuudha qaba. Hayya Sigale. Bashir macarrasha dhiisitti ati dubbadhu waan dhufteef. Akkasi. Wannan nuti maasha Allah jalqaba irratti fatwaan kaleessaa fi har'a godhamaa ture fatwaa quraana hadiisa keessa hin jirre akka hubattu jeeti. Tokko jedhi. Amma sii fida. Amma Lammaffaa kan dhagee fatwaa sii dhagee godhu salala jiru aalima amma sii miti. maxxansa. Fidi atillee. Inna Amma keessa miti. maxxansa. Amma maxxansa cadhi kaafa. Qoy qoy Amma maxxansa. qoy gaa. Amma Qoy gaa taraa maxxansa eeggadhu obboleessoo. uummanni Sin beekaa ni laalee immoo koppii tiiktookii godhee biraatti wal alimaa. Bashiir fichisiisi. Bashiir fichisiisi. Obsi gaa obsi. Obsi Fichisiisi ati inshaallah. qopheeffadhu gosan booda. Aywa akkana laa. Waan takka namni shaari'een namni karaa godhu rabbi eegas ergama rabbiiti sallallahu alaihi wasallam seera rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa dubbatee nabi Muhammad kenne ittiin erge nabiin nuuf dabarsani karaan nuti deemnu karaa quraanaatii fi hadiisaati. Ulamaa'in tokko ayyi caalimin min ulamaa'i ahli sunna wal jamaa'a ulamaa'i ahli sunna wal jamaa'aa kanuma feete taate quraanaa fi hadiisaa alatti namni karaa fedhii fi deemu yoo jiraate jala hin deemamu li'annahu jala deemuu waajiba miti osoo jirallee kajuu taate kana fatwaan iddoo kana godhu jiru isatu naaf fedha insha allahu ta'ala quraana hadiisa irraa naaf fedha kana akkasitti walitti qabanna kara obboleettii keenyatti hogguuniif hin dabru quraana irraa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan dubbate qaba quraana bakka hedduutti namni tokko jinniidhaa fi ilmi namaa wal fuudhuu ni danda'a waan jedhamu hin danda'amu kun dhibbaa dhibbatti. Maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana bakka hedduu dubbate ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. قرآن كيستك زي دبته. رب سبحانه وتعالى ملتو ربي ترى ملتو ربي رتنا مقتلتو إسنف أمور راجع دوبا دوبرتي تكا نمك كيسنيرا أن خلق لكم من أنفسكم جتون أي من جنسكم جتون جنسي كيسن جتون المنا ما بيجرا أممه. Abbaan keenya Adam alayhi salaam kan uumaman biyyirraa. Nuti hundinuu wanni ilma namaa ta'e hundi biyyirraa uumame. Min anfusikum jechuun jinsii keessanirraa, nama akka keessanirraa isiniif uumamteeya. Jeeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala litaskunuu ilayha, akka waliin boqottaniif, ahra baafattaniif, wajjirraa hissitaniif yaa. Waja'ala baynakum mawaddata wa rahma. Rabbiin jidduu keessanitti, jidduu ishiitii fi jidduu isaatitti jaalalaa fi rahmata kaa'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eega Rabbiin akkas je'e, min jinsikum hogguu hin je'u, nama akka keessanirraa hogguu je'u, nama biroo jinsii keenya kan hin tahin nuti fuudhuu hin dandeenyu jechuudha. Jinsii keenya yoo ta'e malee. Maaliif jinniin ibiddarra